Dhalataa'umsaa Achitti sheekaa. ilaalle. Ani jalqaba Du'a irratti jechuun tun men Asli. men haabsi murtii. Ah. Asli du'a jechuun tun maal isiniif fakkaate isa? Geema taphatanii du'anii kaan isiniif fakkaate? Du'a jechuun tama achiin kutan sani tama awwaalaman sani. Duba inni eenyu taheeti eenyu mataa eenyuutii isaa kanne kana jechuu kana. Gaafachuufi bariisa sin gaafachuufi ree ustaazii. Isa gaafachuu. Tana gaafadhu dhume tana gaafadhu. Kanaaf isin waamne. Asli yaada kennannu. Tokkoffaa kan dubbiif kun Hamzaan ni dhufee inni araaramee Alex illee dhufee himatee waan himatu Asli illee himatamee karaa nagaatiin dhumate. Akka jirru araarame malee walitti dhaadachuu lolaa fi miti xiqqoo naamusa manaa eeyine akkasitti haa deemnu jechuu Waan barbaade. illee Yoo mana dhaaduu ta'e murtii federaalaati. yoo dhaaduu ta'e namni martuun dhaadata akkas jedhaan gaafadhaa fi waan inni jedhu san karaa nagaatiin walaa gaafannu jechuu barbaadeeti. Akkasii Waan bar. isin jettan kana karaa nagaatiin gaafanna bar. Yaa uummata Hamzaa kiyya. Sheekh Jaabirii. Jarri kun du'uu qaba jedhanii. Haddiin du'a kiyyaa maali? Murtiin du'aan akka kenname maali? Osoo jettanii bar silaa isheen illee utaalee nu harkaan bu'u gadi. Haya takkaffaa. Dhugaatee tanu jalaa Isa gaafachuufi bar nuti Hamzaa Sheekh Jaabir nuti Laal bar laal laal. nama badii balleesse Naagalee. hin gaafataa turre bar. Ani nama tokkotti illee dhaaddachuuf as taa'an jiru. Illee taa'ee amani hin amanne ammallee gariin namaatu hin amanne hin amanne gariin namaa ani Baalee keessa taa'ee Alexi Taayyee suuraa isaa irratti hin barreessine. Finfinnee bakka inni taa'u furii jira naan jennaan achuma taa'eetti bakka inni jiru naan Ongore, thank you. Eshi. itti katabee walaakin guyyaa malee hin taatu wanni martu. Isatu na balleesse jechuu barbaade. Kanaaf dubbii irra dibaa kana hin jaalanne. Aslii nama dhugaa dubbate. Dubbii irra dibaadhaan hin araaramu. Wallahi hin jaaladhu. As waan tokko irgit waan lafa jiru waan argamu waan akkanaa godhee badiin kiyya. Amma Osoo Sheekh, balleesse Sheekh, Sheekh, badiin kiyya siin jedha rakkoon qabu. Sheekh amma Rakkoon akkana qabu. godha. Sheekh akkana godha. Ani akkuma isiniin saahiba Alex illee saahiba kiyya, Murtii Guutuu illee saahiba kiyya, Hamzaa Sheekh Jaabir illee saahiba kiyya. Anaa kana Rabbiin jidduu magaalaa kanatti ka durriyyellee, shiftallee, sheekallee, guddallee, hiyyeessaaf qabaatallee Rabbiin naa laaffise. Hunduu akkuma isin na jaalatan kana jaalatan. Har'i guyyaan guyyaa araaraa isinii haa ta'u. Isinii tufnee ga isin dhiifna. Isin galma deemtanii isa geettan. Murtii guutuu galchuu. Afachaa ka itti himnee kaanee galchaa arge. Murti guutollee haa hin galchee Hamzaa Sheekh Jaabirillee as jala jiraanne bilbilaan finnee Ustaaz Maamma Bayaan illee finnee nama hundaa Rabbiif jecha kabadii qabu kabadii isaa beekee dhiifama jee kaan kabadii ufii fudhachuun illee Rabbiif jecha dhiifama gootanii fi isin kaayyoo qabdanii yoo galma keessan qabsoo keessanitti fuuftanoo ka kana booda isin dubbate anatu isinirraa dhogginaan hundi kenna akkam jettan sheeka waan kana irratti. Turee kan wal lolle mara araaramnee kamtu jira iyyuu ka isin dhoggitan kan. Maal Amma murti dhoggitanii? guutoo hafe murti guutoo Hamzaa Sheekh Ani Jaabir walumaa Maamma Bayaan. caqasa na caqasa nama kana kullii fiddanii miyam. Yoonan namni tokko sheekaa roobee lafaa ka'ee waan kana na godhe yoo jedhe birriillee na qaxxaa. Dura namni ammoo tiniin sammuu dhungatee afoon jedhu an birriillee na qaxxaa. Takka dura waa namaan hin jedhu. Eegaa namni waa naan jedhe booda maa naan jedhe jedhee eega sanuu daangaan adda bire lolaan. Murtii guutoo keessaan kadhadhee na dide hatta abbaa shittoo Murti guutoo. Abbaa shittootiin kadhadhee na dide. Keessaan kadhadhee eegana maal jedhe maqaa isaan dhoyne namoonni magaalaa roobee dhuftanii tiktookarri waan akkasii dalaydan dafaa of himaa jedhee na dide. Seessaan itti katabe seessaan itti bilbi na dide. Zim jedhi murti guutoo jedheen aganuma jedhe zim viidiyoo kiyyoora zim Harargeen dubban waan Harargeen kaan fuudhee ganda galchee waa hedduu haasa'e ani akkas illee haasa'uu hin barbaadu waan namni haasa'e. Amma isin alaa guyyaan nama wal dhabdanii kam wajjinuu har'i guyyaan guyyaa araarati araaramuuf qophiidhaan ishee kaki. Wallaahi ani jechaan wanni isin bichaan naa beeytan wanni isin bichaan naa beeytan rakkoo hin qabu ani rakkoo takka hin qabu ani nama tokko. Asli yaada kennan Alex irratti. Qoya ishee karraa fixannee kennattani. Abbaa fedhe wajjin isin araaramuuf. Daangaa waliin dabrineetii miti. Ila laala uummata kana mara keessa lafa walirraa binneetii miti. Mana walirraa binneetii miti. Har'as dhugaa irratti jiraadhee dhugaa irratti du'uu barbaada. Atis dhugaa barbaadda. Dhugaan qal'attullee ol baati. Na dhagaa qal'attullee nama tokko bira jirti rabbi jedhee nama hin cabsu. Nama hedduudha kun jedhee rabbiin nama san ol hin fuudhu yoo dhara dalagan. Yoo dhugaan nama tokko bira jiraatte kootiin illee irra haa cittu rabbiin dhugaa waliin taa'e. Wakuunuma assaadiqii. Dhugaa san dubbadhee dhugarra du'uu jaaladha waan ta'eef ani namaan daangaa walitti qotadheetiin diinii barsiisa. Namni diinii waan gaarii yoo namaa hime fuulduraafillee osoo waan dharaa ka dubbadhu taate namni wayii natti dhufee imimmaan na boochise wallaahi. Edaa obboleessummaan murtii guutuu dhufee gaafa madrasaa keessa walii imimmaan na wallaahi garaa waa wal nyaattii walii haasaya namni. Kanaaf dhugaa san dubbadhu saahiba sanirra deemuun irra ani waa sin goone awwalaaf yeroo awwalaa suuraa kiyya fayyadamtee eeksii irra goote in ture anammoo tapha sammuu fayyadama siin jedhe aslii kanan dagatin in tureen dagachiise. In dagachiise. Dagachiisee eega dagachiise booda nama gataan in dagachiisa. Okay, amma carraan kan warra kaanitti sheekaa kiyya mutu godha. Aleksi Taayyee si tuqee akkasuma naa gaafadha. Aleksi Taayyee si tuqee. Carraan kan iluuti. Alex. Kan Alex bro. Iluu miti. No yaada qabna waan jedhan. Asli. Oh. Dubbadhu. Wayyee. Dubbadhu. Hin dhageettu Alex. Ayyee. Jalqaba irratti araara erga ta'eeti. Hin dhaga'amu hin jiru sagaleen koo. Jira. Jira. Fadhu. Ayyee wanta narratti barreesse Aleeksitu narratti barreesse Sheekni Roobee jedhan ani gaafa murtii guutuun qabamu murtii guutuun waa balleessuu danda'a. Badii hojjechuu danda'a. Waan inni hojjete kana erga harka seeraa jiraateeti kan isa to'ate qulqulleeffachuudhaaf shakkiidhaan kan isa to'ate qaama seeraati. Kan gadi ba'ee to'annoo jala oolchineerra akkas gooneerra jechuu danda'u qaama seeraa sana malee namni dhuunfaa gadi ba'ee nama tokko yakkamaadha. Akkas goone ni qabsiifne ni qabne to'annoo jala oolchine jechuun danda'u. Barreeffamni kun ija seeraatiin akkamitti ilaalama? Kanan eegsirra godhe suuraarra miti. Barreeffamadha. Poostii sanirra. Guyyaa san. Qaama seeraatti olii kunoo isaan mootummaadha yaada eega isaan hidhanii maaliif qaama seeraa faallaa deemta? Oye, itti dhumna. Ani mootummaadha, ani mangistiidha. Inni jedhamu kun immoo ana biratti fudhatama hin qabu. Mootummaan nuyi beeknu mootummaa Dooktar Abiyyiidhaan hoogganamu biyya kana kan bulchaa jiru. Jalqabuma jechi akka kanaa nama Sheeka Roobee irraa hin eegamu ture. Ani bakka hin jiraadhu. Teessoo kiyya bakka hin jiru mana kiyya dabalatee eenyuyyuu ni beeka. Paablikiidha. Dhoksaa tokko hin qabu. Sheekni Roobee mangistii waan ta'anii fi aangoo waa hunda maali ani GPS-dhaan maaliin hordofeetan furii akka inni jiru minaamin baree intini wanti gurraa akka kanaan barbaachisu jechuudha. Aleeksi bakka inni jiraatu namuu ni beeka. Abbaa fedhe yoo ta'e miidiyaarra oolla dubbachaa oolla. Too mootummaa akkan ta'e mootummummaa Sheeka Roobee mirkaneessuudhaaf yookaan itti mallatteessuuf nuti kan dhufne walitti mufanneerraa erga araara jedhameeti nutis mufiirraa qabnaa. Nuti ijoollee isaaniiti yoo nuyi balleessine illee maaliif kana goote nuun jechuu qabu malee seera kan to'atamu feesbuukii irratti kasasanii miti yookaan immoo qaama seeraatti dhaqanii na himatanii furii dhufanii na himatanii namni teessoon isaa as jiraatu kun namni akkas jedhamu kun akkasitti maqaa kiyya balleessee naafa gaafatamu jedhama malee bakka inni jiraatu naa eeraa akkas goona utuu amma yeroo sana wanti tokko gama biraatiin wanti tokko narra gahe yoo an Sheeka Roobeeti jechuudha kan narra jedhee tan fudhadhaan sii galee. Dogoggora akkanaan barbaachisu. Alex Taayyee mangistummaa arragaaggataa hin jirtu. Dubbii dhugaallee dubbataa hin jirtu mangistummaallee arragaaggataa hin jirtu. Dhiifama naa godhu ta'uu hin qabu. Ta'uu hin qabu. Waan dhugaa dubbadhu ana suuraa kiyya irratti eeksi goote. Suuraa kiyya irratti rakkoo hin qabu. Maraafuu gabaabinumaan. Aleksi Taayyee ani nama kinoo mootummaa dhugaadha bakka guddaa gayaa jiru namuma keessanii Oromoodha. Yoo ati guddatte bara Aleksi Taayyeen guddadhe. Si galee yoo qabaatte na fayyadda Aleksi Taayyee. Yoo qabaatte sirra goree nyaadhee dhugee baya. Duwwaan waliin fayyadu. Afwan lillaahi. Dhumate kallaas. Afwan lillaahi. Akkas. Aleksi Taayyee tahiyyaa askariyyaa Afwan dabarsine. Alex, thank you. Jaarsi miliqee tokko. Abdii maa miliqxe? Murti guutoo, welcome. Ustaaza, welcome. Nama hundaan isin araarsin har'a sheekaa kiyya ishii garaa nu bal'adha. Anin bu'aati lu'ulu'aan as jala yoo jiraatte lakkoofsa tokko haa barreessitu, bakka isii bakka kiyya kana haa seente, isiin illeen sheekaa Roobee waliin walitti bu'iinsa qabdu Amma waan ta'eef. Warri sheekaa Roobeetiin wal dhaba qabdan dhageeffadha. Hundi keessanuu ka onneen keessan qulqulluu araarama isaanii wajjin ofii godhuu feetan, ani hunda keessanuyyuu isin jaaladha wallaan. Akkana lolli oduun barbaadu qiimii duraan taree girrigirrii warra koomentii jechoota minaamina dhiiftanii onnee qulqulluun sheeka wajjin araaramuuf ergatan jechuun warri jala kana jirtan. Wanna darbee qilleensaaf sheexaanni haa kutuun jennaa, karaa kanaan akkasitti ilaala. Carraa eenyuu kenninaa? Murtii guutoo jirtaa? Nan jira, akkana asli. Nagaa, sheekaa wajjin ofii walii godhuu fi qophiidha. Fedha irratti malee hin ta'u jechuudha. Ofii jette. Maal inni itti balleesse? No, jechuun namni arrabaaf ilkaan wal dhabaa. Ooyifii sheekaa wajjin walii godhuuf eeyyamamaadha. Hayyamamaa miti. Okay. Ustaazaa keenya. Maaliif? Gabaabinumaan keessan deemin Hamzaa Sheekh Jaabirii dabarsi akattamaa. Ayya. Hayyamamaa daadhii. Ayya. Ustaaz namni sheekaa maal waan. Sheekonni akka wal wal biraa bareedu. Salaamu alaikum. Asli osoo nan gaafatin ol na baaste, maali, rabbiin sodaattu saahiba. Laa, jechuun har'a guyyaan guyyaa araaratti sheekaa kennaa biyya teenya san keessatti isinirrallee beekuuf miti, tokkoffaa isinumatu halkanii guyyaa gurra nu duucha. Namni islaamaa guyyaa 3 caala waliin ooduu hin qabu, wal zollomuu hin qabu, wal xiqqeessuu hin qabu. Isinumarraa dhageenye, isinumaa fi abboota keessa warra isin dabarsanirraa dhagaa turre. Isa lammataati, biyya Itoophiyaa san keessatti gara Arat Kiiloo kanneen salaatuun dhoggaa ture, biyya sheekonni itti hidhamaa turte keessatti har'a sheekaan Roobee Starlight Hotel jiranii waan mootummaan dalage nu agarsiisaa jiranii, mootummallee ta'uuf deemanii sinigalee. Jijjiirama kun jijjiirama amma nama sheekati nama islaamatii dhufaa jiru kanallee asumaan deeggaruu ta'a. Waan kana keessatti xiqqashoo zannii walitti qabdanii isin lamaan sheekonni waa isinirraa barannu, yoo ijoolleen teessan wal lolte silaa haa jettanii araarsuuf maltanii, ofiyyuu girri keessa jirtanii, homa kana isinirrallee wallaalallee taanu homa isinirraa dhageenye sababa godhannee oolchuu walitti isin goosisuuf, yoo sagalee kiyya dhageessan sirkii biraan kaasanii. Wanni reediyoo adda akkuma reediyoo goote qaallichi as hin jiru na fakkaate. Hin dhagaa. Atarra maxxanni asli bareeda, laala haasawni kee amma laala akkam goota. Laali, dhagaye dhagaye dhagaye, obsi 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 obsi, qaallichaa mi kas dura taa'u kun Hamzaa Sheekh. Hamzaa kitaaba. Walitti hin xixina, araara jedhama, lola hin barbaadu sheek. Us, qaallicha naan hin jeeyin, wanti tunan Hamzaa Sheekh Jaabir. Akkasii miti. Sheek, akkasii sagantaa keenya bal'isitan. Nuti bari isin Lakki, qaallicha maaliif jaa, qaallicha eenyu isaan na uummate? Amma nuti wallaala yoo araaramne, isin namni rabbi beeku garaa olii jabaatan, uummanni maa isirraa hubatan. Sadii rabbi eessa beekan, inni eessa diimkan beekan, diinii mi wanni sheekaa Roobee qabu maal taate asli. Isinoo beeytan. Warratti aslumaan gaafii ta'e gaafachuu Ustaaz. barbaada. Diin Qoy, qoy. diin naawus mee naawus. Yoo isin diin rabbi beeytan ishiin haa wallaalu. Ani moo? Ani bara amma wanni inni haasawaa jiru diinii miti. Aara kiyyaan sitti haasawachaa jiru, okay? Nama wal lolee araarsaa jirraa mi sheek? Naawus yogguu takka Sheekh Hamzaa Jaabir. nama haasawaa jiru. Waan jiru haa babbaafatee san booda araarsinaa. Mee maal jette Naawus Ustaaz Hamza? mee. Ani jarri kun ajjeefamuu qaban hoggaa jiru maallaqa aayya guddoo isaatiin nyaadhee na ajjeesaan eenyu teen na ajjeesanni. Ma anuyyuu namni kaabaa rabbi diigu asli jennaan himan dhiifne rabbi jecha walii dhiisuun hin jiru obbolummaan hin jiru. Kun diinii siin gaafadha kun diinii maati nama kaabaa rabbii diigu kana ajjeesaa jechuun diinii. Isa itti dhiifeef rabbi isaa diinirra amma asli nuti diinirra walii aarre naaf ishee kaaroobe. Diinirra nu aarse inni. Maa irra wal loltaniiti. Maalirra wal lolle isumaa gabbahee ajjeesaa jarri kun du'uu qaban dhabamuu qaban jedhu dhageenye malee. Araara fudhachuu jechuu isin. Lakki maaliif akka duunu yoo nu hime dhagee maaliif akka duunu yoo nu hime mootummaa tam taheeti eenyu taheeti isaa miti nuti mootummaan Itoophiyaatu si ajjeefna nuun jechuu hin danda'u. Doktor Abiyyi Ahmad lafaa keessiin ajjeesee jechuu hin danda'u. Dubbii sana lallaaftu mallaaltanii bira kuttanii ani wallaahi yoo.